please. Hi. Assalamu alaikum dawatun. Sifu'e badulata, sifu'e badulata, sifu'e badulata. Jalalan kan kotata. Ini barang itu je terasa orang kata. Sorry sir. Ayah. Abba badakkan kuno ka na ani wala ni sadat. Tergade dia. Si. Amo si yus. Si. Akan Abada. Tidur dulu atau apa? Oslo kakak itu dia si. Ada ram salah mana? Si. Ada ram salah. Si. Venga, diga di konten. Karena kami ti. Abada. Makan. Ada aku pergi mana? Ada ka? Ada. Ati kita kamera mal kamera orang berarti. Orang berjerti, orang Allah. Nah, ini sudah nanti kamera. Lah, kamera full kena. Orang. Kamera full kena kami Allah. Baca Shem. Amma iki hitun kufte akram wala kabdilan. Orang. Jarre sedang kun malak balesan bati sani wala mal lalame. Ma balesani kana full simbat. Ya. Mal tawatan. Karta. Tartaya. Isa sedang kana mote. Momo hamtane. Mo amni akana ta. Bagatata. Dara no diban. Zeta Ama di milala tutu no gabasi. Gubba. Ama di milala tutti. Gubba dara no gogosani. Khaisa zeta no. Bela no fitan. Ama di milala tutu no desa please. Kana abban di makana enyu diro. Abada kaida. Enyu semosa. Anillen. Sababa dafka orotini. Dara kana diban. Ato. Dalagati. Sababa faya molga tunin dibo. Ato. Tanda demo. Faya molga jobti. Lensa. No. Orovi. I don't know. Faya malkat. Anis ran kafalan. Inshallah. Irra kafalu tanya. Nigerta ni angoli debiniti. Bye. Torti gari. Anis ammo irra kafalan. Ani sarain kafalan. Hangka ulit dachano. Naget. Nam soan kapdan. Tafsir tikam nu tis akar nu gono kharat. Ya. Arale tawbatu boru fi iftaji. Aga bakarat. Nan Ate dai. Nan kafalan. Ni khafalatan. Abba faiza jadam tikro tana fakat. Ade fai marka jadam tikro akana fakati. Kau jinta dawata ta khanya guya na rakba bashanna ne kubati fajira dara di bechuri. Akkasitti. Arra. Hirira wal murmi khata to kubani. No. Hirira to kubani arra hirira chini zufu milko ine. Dara di bechula fi khana fi ati halmun wartan kana kaysa jiraichu. Ata. Nati dargumi kharta ati dofne. Ammo ganda kayaknya kayak isini jejjabare jechuudhaan xalabatanii nu fidanii akkasitti hoggaanii fi dhufnu ammoo warri nuti itti dhufne nurra jabaa ta'eeti haala kanaan akkanatti daaraa nuti bee akkana nu mude jechuudha. Uummanni lemba isinsaa'uudhaan daaraa fuula kan akka agartaa nuti ban isinsaa'anii nuti ban. Waan rakkoon qabu isin akka isin hin bannee fi nuti immoo wal fakkaata. Qalabamnee dhufne nama jabaa jechuudha. Eessatti dhalamtee dhuftan garuu. Kanada Stokorosteeshinii. Stokorostoonii. Stokorosteeshinii Fandisheenii. Okay. Garee takka ammoo gareegareedha. Nuti taphattoota jaboodha biyya san keessa. Yaa jechuun isin garee takka ammoo gareegareedha. Taphattoota haartaa taqii jajjaboodha.
garee takka nuti jajjaboo inni marxamne dhabne garuu Okay. araboon nu ta'e Okay. biyya teenya sab keessatti dadhabamnee dhufne asitti immoo dhugaa mo'amta waan akkanaatu isin mudata jaanii illee numaaf himanii waan kan hin seene ammoo daaraa gubbaan dibanii keessa keenya immoo gubbaarra nu gartan malee hin agartan akkanaati. Okay. Ani amma jechuun irraayin arra dorgommii irraan tanallee yoon kufe inshallah marsaa itti aantu nammoo jedhin abdii qaba akka hofanitti hin cabanii amma Mee yaada gabaabaa tokko maal dabarfachuu qabda? daawwattoota keessaniif akkuma ilaalanii nu godhan kana xalabamnee akka dhufneetti xalafamnee galuu deemna. Miskina gara nama nyaatan. Nuti daawwattoota keenya amma wanti dhaammannu abdii akka golle har'aaf ammoo mo'amne ganaadhaaf ammoo ni moona hawwiin teenya fuula duraaf itti dachaanee moonaadha abdii mura Qabsaan kufa qabsoon itti fufaasan. guyyaa sana akka nu deeggaran guyyaa itti qabannee isinillee galatooma warri miidiyaa kanaan dhuftanii kana nu haasa'isitan jajjabaadha isinin jenna. Isinillee jajjabaadha inshallah qabsaani fufaa qabsoon Ni kufa? qabsoon itti fufa. jajjabaadha. Daawwattoota keessanii akka hamileen hin cabne fuula duraaf illee. Waan jettu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo fuula keenya kana nu ilaaltanii akka abdii murree akka abdii murree abdii nu godhaa malee nu wajji abdii murina. Nulleen hin muran. Saniifuu isinillee nu jajjabeessuu qabdanii akka waliin deechaanuu. Hayyee galatooma nageetti. Bye bye. Bye.